Quraana yoo fixan malee barumsa isheen tanii dhama ture egaa Tole. zamana nagahaa ture. Bara keessan sana afaan Amaaraatiin immoo afaan Oromootiin barattan? Maashaallah kamisee fi naannoo ishii huffaaza baay'ee qaba jechuudha. Kuni guutuu gaamaalii carraaqii sheeka kanaati ishee haasanii. Sirraa korrojuu dhufanii jira jedhanii akkam turte barumsatti Dr. Afiif? Alhamdulillah gaaguma rabbi laaffise gaaf garii tokkoffaa lammaffaa jechaatuma akkasitti. Qura'aana irraa fagaattee yeroo dheeraa yookaan yeroo bal'aan argadha timirtii fi jette hin gammaddu. Fajrii solaattee qura'aana san booda azkaaru sabaa masaa jettee qura'aana kana wayita qaraate enerjiin taane tokko argatte enerjii humna godhatta. Egaa kubbaatu hixanii namni daa'imummaatti irraa walaban ta'u kubbaa jaalattanii kubbaa taphattanii? Kubbaa sirriitti taphadheen jira. Maashaallah. Gaaf tokko Somaaliin tokko kitaaba harka qabateera dubbisee ani afaan Oromoo gaa dubbisuu beekamti dubbiseeni maal jechuudhaan jedheen aare yaa salaam akka malee aare maali akkamiin akka naman beeknee na gaafattaa naan jedhe. Somaalee taate? Somaalee taate. Eebbifatanii eegas cara ijoollee gartee naannoo adda addaa tokkoffaa baate kana hojii gartee gara Dabuub Kaabaa gartee Kuuriyaa kana deemtanii jechuudha. Warri Somaalees gaa Somaalee jedhanii. Warri Itoophiyaatis gaa booda kana na beekan warra natti dhiyaatu yoo ta'e malee ani akka nama Itoophiyaa ta'es namni hin beeku. Biyyi amma deemtan kunis biyya afaan addaa gartee bifaanis addaati. Mudannoo achi keessatti si mudate afaan jira? Nyaata isaanii keessa booyyeen hin dhabamu waan hunda keessa. Killee takka qofa kan kaasuu dandeessu akka buffee jira. Killee qofa nyaadha jettee hedduu kaasuu hin dandeessu. Saniif Sudaaniin Sudaanima itti fakkaatee ture. Naannoo keessanitti nyaanni jaalataman kanatti jaalattu? Yaa salaam. Qaalimoon kun gaanaa wajjin saayibana jabaate. Akkana jedhan? Hayyee. Gaafan Sudaan jirullee nan ergisiisa. Afaan Chaayinaa ta'u barachaa turte jedhan guyyaa sanbataa? Ani eegan achitti deemee shaa jedhee booda. Hayyee. Nagee eegan shaa jedhee nagaa kanaan booda mataa of hin dhukkubse itti dhiise. Jaartiin ollaan keenya takka jetteen haadha kiyyaan inni kaanillee ilmaan hin nyaanne qaba tokko lamatti irraa nyaate ishiin kan kee sadanuu dhumuu isaaniitiidha.